Maqaan koo Gobanaa Galataan jedhama. Jireenyi koo aanaa Jaardagaa Jaartee ganda magaalaa Jaartee Maarqos waa tokko keessa hin jiraatu. Ani nama hojjetee bulu, nama qotee bulu. Siyaasa kam keessallee kan qabnu hin qabnu. Hin hojjenne malee, hin qoforra malee, eenyu duukaa walitti dhufeenya hin qabu. Garuu otoo yaadiin, utuu itti yaadiin fira inni wajjin jiraannu qe'ee keenya irraa nu buqqaase. Kan warri nu saaman, mana keenya saaman, horii keenya saaman, qullaa buufu. Qabeenya qabnu manaan baafanne, horii qabnu manaan baafanne, dabtarii keenya illee manaan baafanne, ijoollee keenya ganneeti baane karaa adda addaa. Har'a immoo kan itti jiraannu dhabnee rakkachaa jirra. Fuula mootummaatti waa jennu wallaalle, kun akkas jiru. Waa goonu wallaalle. Nu fixani bakka warra wajjin irra jiraannu fixe, mootummaatu hidhachiise. Milishoota Amaaraatu nu fixe. Waa tokkotu otoo hin beekneetu wajjin jiraannutu nu fixan. Isa kaanitti galanii qottootiin gajamootiin fixan, qottootiin gajamootiin caccabsanii nu saaman. Maal goona? Kan xiyyannu waa goonu wallaalle. Kun akkasitti gidiramaa jira. Amma immoo iddoo qubannu dhabneeti harka namaa keessa kun buufannee jirra. Maal goona? Maal goona? Waa jennuu hin qabnu bakka. Waa jennuu hin qabnu. Waa jennuu hin qabnu bakka. Waaqayyo bichaan nu haa qaqqabu malee, yoo danda'ame uummanni jiru, lammiin Oromoo iddoo jiru jiraate, harka isaatu nu diriirfate waa taane otoo nu gargaare baay'ee gaarii yaada waan hin jiru.